ሌታንሲ ፋንክሽናል ሄልዝ ፓተርንስ ፋንክሽናል ሄልዝ ፓተርን ንኻሙ ኤሌቨን ጎርዶን አፕሮቺ ዋንጃ ሙላል ሄልዝ አሴስመንት ኢነርሲንግ ሄይዛ ሞስት ኢምፖርታንት ቶፒክ ኒሲተና ፋንክሽናል ሄልዝ ፓተርኒን ኩኒ ፎርማቲንቱኒ ፎርሜንቱኒ ማርጆሪየ ጎርዶን ነመጫሙቱ ሲተነ ቆጴይዜ ኢቲስ ኦርጋናይዝ ዳታ ኢን 11 ካታጎሪ ኦፍ ኢንፎርሜሽን ኦዲፈኖ ጋር በቃ 11 ተደባሰኒት ዋ 11 ጀላ ኸን which describe sequence of behavior over time rather than isolated event age jirama amala khan yero da yero ti jirama du bewana arjala te tinibsan it permit nurse to identify functional patterns hala fayyan intichaw gana akka dabaafatu gargaara and dysfunctional pattern eega miidhame kana booda haalli isaa maal fakkaata narsiin akka dabaafatu gargaara structure of gordon approachini gordon modeliidha jira modeela irra laallatanii irra guutan to assess functional and dysfunctional pattern yeroo fayyaatii fi eega fayyaa dhabee booda dysfunctional health pattern ni result in nursing diagnosis dysfunctional in kun woni sugar gar nursing diagnosis godu daf akkasuma si risk condition for problem wan tota rakko ta ujira rakko ma ta nu dufte tana wan tota sawbatan akadaba fatu sugar gar subjective and objective data are taken at the same time pattern ni kudu tokko gana jalati ragaa isa gaafattu subjektiiviidhaa fi kan ta'eetii qorattee irratti argitu objektiiviillee yeroo mataa kafalotta waliin jechuudha. Functional health patterning kun akkamiin ilaalama maal maalippee isaa qaba jalqaba baayoogiraafii qaba gubbaarra deetiin qaba guyyaa taayim if necessary yeroon jiraachuu qaba identification data. Source of referral yoo referiidhaan kan dhufu taate madda isaa source of information yoo nama biraarraa kan odeeffannoo fudhatu taate date of admission if admitted and also medical diagnosis if established yoo nif kaawwudhamee fi jiraatu taate warreen doktorootaa maal jaaniidha vital sign ni qaba vital signs ni laata and assessment of 11 functional health pattern asii booda laata. Structuring kudu tokkoon jennu hoone tokkoffaansaa health perception and health management akkaataa inni fayyaa isaa kanatti hubatee fi akkaataa rakkoo kanatti inni furachuu barbaadu nutritional metabolic pattern akkatti nyaatu akkatti qaamni isaa hunda lagu elimination pattern akkatti wanni nyaatetu nurraa baatu activity and exercise pattern haala sochii isaa. Sochii qaamaatii fi hojii guyyaa guyyaasaa sleep and rest haala hirriba isaatii fi haala boqonnaasaa self perception and self concept pattern akka inni hubate cognitive and perceptual pattern haala yaada isaatii sammuusaa hangam takka dalatiidha role and relationship pattern gaheedhaa fi hariiroo. Sexuality and reproductive pattern haala wal quunnamtiidhaatii fi haala wal hormaataa coping stress tolerance pattern akkaataa inni cinqeessa mudatte itti obsuu fi akkaataa inni itti cinqeessa irraa bayyanatu inni xumuraa value and value belief pattern ja'aniin duudhaadhaa fi aadaa isaati isaan kana hunda tokko tokko ilaalla. Health perception and health management pattern maal agarsiisa description of health akkaataa inni fayyaa jechuu kanatti beeku how clients define health client health concern akkaataa inni fayyaa isaa kanatti eeggachaa ture kan inni itti fayyaa kanatti beekuu fi preventive measure uses or method used to maintain health maloota inni fayyaa kana tursiifachuudhaaf yeroo dhukkubsate. Of wallaanuudhaaf mala inni itti fayyadamaa ture how he visit
it is situation now. Haalan maantaan inni keessa jiru kana akkamitti if ilaala? Haala isaa kana. As jalatti healthy perception and management jalatti wantoota kana waliin nuti hubannu. Purposiin isa kanaa determine how client is perceived and maintain their health. Akkaataa maamilli keenya kun fayyaa isaa kanatti beekuu fi akkaataa fayyaa kanatti eeggachaa ture barra describe client perceived healthy and well-being. Akkaataa inni kanaan dura yeroo dhibeerraa itti of wallaanaa ture fi yeroo maantanaa kanallee akkaataa inni itti wallaanuu fedhu sanillee as jalatti hubanna. Compliance with current and past nursing and medical recommendation. Rakkoon maantanatti jirtuu fi mootanuma duraan inni fedhiisaa tureetu gamanaas dabreellee irraa hubanna jechuudha. Subjective data fi objective data nuti as jalatti galmeessinu. Subjective data client perception of health fayyaa ta'an akkamii hubatti? Dhukkuba isa jiru kana akkamitti hubatee isa afaan isaarraa gaafanna? Health management and habit amaloota inni of wal'aanuu keessatti itti fayyadamaa ture. Patient exercise at regular basis sochii qaamaa godhaa ture. Patient use salty diet free nyaata soogidda hin qabne fa'aa nyaachaa ture. Kuni nama hundaaf miti. Patient use driving belt qaccee yookaan qabattoo shufeerrotiin hidhatanii deeman san fa'aa fayyadamaa ture. Compliance with prescribed medication and treatment. Yaada yookaan immoo jibbaa inni irraa qabu dawaa kennameef. Waanif maamina kennan malee nan fayyisu jaa. Objective data irratti wanti nuti goonu vital sign measurement. As jalatti vital sign isaa BP, pulse rate, respiration, temperature as jala bakkitti ilaalla. Inni lammaffaa jalatti nutritional metabolic pattern. Nutritional metabolic pattern jechuun nyaataa dhugaatii inni fudhachaa ture jechuudha. Describe patterns of food and fluid consumption relative to metabolic need. Waan qaamni isaa barbaadu hanga qaamni isaa barbaadu fudhachaa ture nyaataa dhugaatii kana. Reflect how well body is able to ingest, digest and metabolize. Akkasumas wanni nuti irra ilaallu hangam takka qaamni isaa kun nyaata fudhachaa ture. Liqimsuu ni danda'a, bulleessuu ni danda'a. Qaamni kun nyaata kanarraa fayyadamu jira waan juulaal. Purposeen isa kanaa to determine client dietary habits. Haala nyaata isaa as jala barra amala nyaataa guyyaatti yeroo meeqa akka nyaatu fi maal akka inni nyaatu. To determine condition of hair, skin, nail, teeth and mucous membrane. Haala rifeensa isaa, haala gogaa isaa, haala qeensa isaa, haala ilkee isaatii fi membireenii lallaafaallee as jalatti dabaafan. Yoo nyaatee jiraate sirriitti qaamarraa mul'ata. Subjective data nuti as jalatti gaafan. Seenaa nyaata inni nyaateeti sa'aatii 24 keessatti. History of dietary and fluid intake 24 hour recording. Waan sa'aatii 24 inni nyaate. Dietary restriction and supplementation yoo qabaate nyaatarraa dhorkamee fi dabalataan kan fudhatu jaamee. Food preference nyaata inni filatu. Filannoo isaallee as jala gaafan. Wanni nuti ilaallu objektiivii irratti as a patient weight and height anthropometric measurement ilaalla. Ulfaatina isaatii fi dheerina isaa. Assessment of mouth or pharynx af haala afaan isaa maantan ilaalla. Liqimsituu isaa kanallee. IV fluid or tube feeding ni qaba. Karaa itti dhiigaatiin dhangala'aa fudhachuu jira. Tuubboo fa'aadhaan nyaachuu jira. Laaboraatoorii diyaagnoosis illee ni ilaalla. Hemoogiloobiniinsa, albuumiin, pilaasmaa pirootiinii, yuuriin ispeesifik giraaviitii laaboraatooriidhaan ilaalla. Haala nyaata namticha kanaa jechuudha. Hanqina nyaataa akka baabe hin qabu. Inni sadaffaadhaa elimineeshin paatarni waan fudhate sana akkatti ba'a. Describe patterns of excretory function. Bowel, bladder, skin wanni inni fudhate kun xuraawaan akkamitti qabu?
sagaraa fi fincaanii fi workaan. Purpose zamani to determine adequacy of client bowel in the bladder for elimination. Ni dandayani orgaaniin kun sirrii dalaguu jira. Karaan sagaraan ittiin baatuu fi fincaan ittiin bahu kun sirrii dalaguu jira. Gayaadha. To determine routine in the habit haala fincaanii fi sagaraa bahuusaa kana guyyatti yeroo meeqa haalli isaa akkana kana as jalatti dabarra. To determine any problem related to bowel and urinary haala sagaraatii fi fincaanii wal qabate rakkoo yoo qabaate. Use of device yoo qabaate meeshaa fayyadameeti baasu jira xuraawaa kana qaamarra. Kanallee yoo qabaate as jala bakkitti barra. Subjective data nuti gaafannu maali? Bowel habit fi rukeensiidha. Guyyatti yeroo meeqa akka sagaraa dhaqu? Sagaraan isaa hoo kalarii akkam qabdi? Konsistensiin qabiyyeen isii hoo hedduu dhangala'aadha moo jajjabtu? History of bowel surgery kanaan dura yoonii fi koloniin fa'a reektamiin fa'a baqaqfamee jiraate. Bladder habits illee ni gaafan haala fincaanii frequency isaa guyyatti yeroo meeqa? Yeroo fincaanu san halluun isaa akkam akka ta'e? Problem during urination rakkoo ni qaba fincaan gubuu fa'a irraa bahuu diduu fa'a? History of bladder surgery seenaa isaa ni gaafan kanaan dura afuuffeen fincaanii isaa baqaqfamtee jiraatte catheterization ifaa yoo qabaate yoo seeneef sana afaaniin gaafanne. Wanni nuti jaallallu objective dataan abdominal assessment fi rectal assessment garaa isaa kana ni ilaalla karaa sagaraan ittiin baatu kanallee ni ilaalla. Inspection of faeces and urine sagaraa isaatii fi fincaan isaallee ni ilaalla bifa isaa. Laboratory and diagnostic test ni barbaachisa sagaraa fi fincaan. Inni afuraffaadha activity exercise pattern dha. Haala hojiilee guyyaa guyyaa isaatii fi sochii qaamaa inni taasisu. Determine client activity of daily living sochii hojiilee inni guyyaa guyyaa hojjetu including exercise, leisure and recreation. Sochii qaamaa ispoortii fa'aa dalagu hojiidhaaf jireenyaaf kan inni dalaguu fi bashannanaaf kan inni dalagu. Purpose nuti kana gaafannuuf maali? To determine client activity of daily living beekuudhaaf fakkeenya necessary for personal hygiene qulqullina dhuunfaa fi naannoo isaa fa'aa eeggachuudhaaf nyaata fa'aa godhachuuf magaalaa fa'aa deemee waa fa'aa bitachuu nyaachuu kana danda'a. To assess any factor that affect client activity of daily living wantoonni akka inni hin hojjenne isa kana taasisan ni jirani fakkeenyaaf harkaa miilli faan yoo kan ilaamshamu taate akka injuriin faa yoo irra dhufte kanafaa wantoota isa kana dhoorkan as jalatti adda baafanna jechuudha. Duraan akka ittiin dalagachaa ture eegumaan kana tahee boodaan kana godhachuu dadhabee jira. Subjective data nuti as jala gaafannu activity of daily living waan inni guyyaa guyyaadhaaf dalagu leisure activity and occupational activity hojiidhaaf waan inni qabu jireenyaaf waan inni qabuu fi guyyaatti maal akka godhu manafaaf irraa taa'uu fi magaalaafaa dhaqee deebi'u wantoota akkanaa kana. Risk factor illee as jalatti gaafanna wantoota dhukkuba nama fiduu danda'an smookingii fa'a sigaaraa fa'a aarsuu fa'a exposure to pollutant wantoota naannawa faalanii wajjin yooniif tuttuqaatii qabaate high cholesterol nyaata fa'aatii hedduu qabu fa'aa nyaachuu family history of hypertension fa'aa yoo qabaate miseensi maatii isaa yooniif hypertension fa'aa qabaate. Symptom like cough isbutaa chest pain palpitation if dizziness ifaa ni gaafanne mallattoolee akka qufaa aadaa qufaan sa'aa ifaa qabaachuu qomti faan dhukkubuu onneen garmalee dhawachuudhaa fi lafti faan maruun fa'a as jalatti gaafanne rakkoo onnee faa ta'u waan dandeessu. Objektiiv daataa nuti ilaallu thoraasik and laank assessmentii qomasaatii fi sombasaa asii bakkatti ilaalla kaardiyaak assessmentii onne isaatiis as ilaalla.
peripheral vascular assessment hiddoota dhiigaa fageenyarra jiran bakkitti ilaallu as. Musculoskeletal assessment sistama maashaadhaa fi lafeessa as ilaalla. Inni shanaffaadha sleep rest pattern dha. Hirribaa fi boqonna. Sleep jechuun hirribni kuni naturally occurring altered state of consciousness. Kan uumamaan jiru tahee namni yeroo muraasaaf of wallaalu jechuudha. Of hin beeku. Namni yeroo san keessatti of hin dhaga'u. Characterized by decreased awareness and responsiveness. Uumaatiis hin dhaga'u, xiyyeeffannaas hin qabu yeroo san. Hirriba jira jechuudha. Purpose nuti kana gaafannuuf maali? Quality of his sleep. Qulqullina hirriba isaa as jala barra. Perception isaa rafu jirta hawwaa jetteen iddoo sana hirriba hin dhabee jaa. Relaxation in the energy level. Sadarkaa bashannanaa yookaan hafuur baafannaa isaa fi sadarkaa anniisaa isaa laala. As jalatti adda nu baate. To determine method used to promote relaxation in the sleep. Mala inni fayyadamee hirriba if qabsiisu. Mala inni itti boqotu. Fa as jalatti adda baafanne. Subjective data wanni isarraa gaafannu waa lama. Tokko sleep habit akkaataa hirriba isaati. Akkamiin rafa? Sa'aatii meeqa? Disturbance of sleep due to illness. Sababa dhukkuba kanaatiif jeeqamisa hirriba isaa. Objective data ni raftaa hoggaa jettee eenyu rafa yoo siin jiree hoggaa afaaniin gaafattu wanni ati ijaan irra laaltu hoo. Tokkoffaa observe appearance. Appearance isaa laalta fuula keessa akkatti. Puffiness of eye. Ijjiti faan iita qabaachuu namni yeroo rafin fuula kanaa iita. Kabiraa yaa'uniingi amammoochuu jechuudha. Amammoota. Drowsii duriingi dee cunqur jechuu jechuudha. Guyyumaan namni hoggaan rafin maal jaa osoo taa'uuti mugaatii jechuudha. Short attention span dhiyeeffannaa kan itti kennuu dadhabu. Osumaati itti haasa'u jirtuuti qalbiidhaan gara biraa kutee hanga tuyxuutu akka gahe hubatu ta'e rifijees itti as deebi'a. Kabiraa irritability cinqamuudha walwaalachuu jechuudha. Kana shaharaachuu hirriba. Inni jaafaadhaa salfii perception and salfii konseptii paatarniidha. Kunimma ifii kan akkamiin ilaale. Fakkeenyaaf namoonni gaggabaaboon yoo waan takka hin taatu jetteen waan anaa gabaabaa dhatanaa fi hin taatu naan jettee jedha. Wanni kun salfi konseepti and perception jaaniin akkaataa inni kun itti hubate ani namaa gad ijaamu waan namaa ol ijaamu akkuma namaati jedha. Body image and feeling state qaama isaa kana akkaataa inni itti hubatu. Kaayyoon kana gaafannuuf maali? To determine client perception of identity ability and body image. Eenyummaa isaa kana itti boonu jira moo itti qaanfachuu jira? Dandeettii isaa kana, qaama isaa kana, suuraa isaa kana akkami? Ofii kanatti boonu jira moo? Ofii kana yeroo hunda irraa gaddu jira asirratti danuu baate. Client behavior, attitude and emotional pattern illee as ilaalamti. Amalli isaa, ilaalchi isaa, miirri isaa illee as jala ilaalamti. Ani immoo annama namaa oliitti jaamu. Mul'isi waan isaan kana tahee uumame jaamu. Bakka kana jalatti waan kana adda si ba'a. Wanni ati afaaniin gaafattu maalitu? Perception of identity. Mee if ibsii jettaan ati eenyu ittiin describe yourself hoggaa jetteen hoggaa if ibsu akkuma beekamutti jee eegalamu. Akkam jee eegale jechee inni jalqaba dura eegaluu sanillee ni laata. Perception of body image. Qaama isaa kana ofii kana akkamitti hubate? Akkamitti fudhate? Nama kaanii wajjin wal qixa jaamu irraa gadi jaamu. Ati maal laalta duuba yeroo kana ijaan? Observe appearance. Qaama isaa kana ni laalta waan inni fakkaatu.
bihiivarii isaa, amala isaa. Maal maal irraa ilaalta duuba eessa eessa ilaalta namticha kana? Tokkoffaa garuu miingi isaa rifeensa ni filatamuun filatu. Haalli inni if qabeetti deemu of quba qaba. Appiraansiin isaa, aayi kontaaktii yeroo ati si wajjin haasa'u ija keessa si ilaala moo lafa ilaala? Vooyisiin inni ittiin dubbatu ta'a akkami? Sagaleen isaa jajjabduudha moo laaftu? Ispiich paatarniin dubbiin isaatu walit dhaabbatti moo adda jajjitti? Kana laata. Inni torbaffaadha koognitiif endi parseepchuwaaliidha. Koognitiif endi parseepchuwaal jechuun sensarii qaama miiraa sammuu dabalatee akkaataa haala isin itti dalagu jirtu laata. Parpaasiin isaa kana laaltuuf faankishinaal istaatas oof faayif seensi orgaanii as jalatti dasee baati. Qaamonni miiraa shanan viizhin, hiiriing, taach, teest endi ismeelii. Qaamonni miiraa shanan dalaguu, jiraachuu fi dhabuu isaanii as jalatti dabaafata. Divaayis endi meetad yuusdi tu asiste kiliyaanti. Namoota qaama miiraa shanan kanarra hirrina qabu meeshaadhaa fi maloota itti fayyadamtullee as jalatti dasee ba'a. Fakkeenyaaf nama dhageenye yoo taate afaan nama dhageenye saniin itti haasofta. To determine client ability to understand. Dandeettii si hubachuusaa fi si wajji haasa'uudhaatii fi waan ati jettiin tana yaadachuu as jalatti dasee baati. Inni kun nama na wajji haasa'uu danda'u, nama waan injiin tana yaadatu, nama murtee murteeffachuu danda'u as jalatti dasee baati. Wanni afaaniin gaafattu maali? Sensation hidhata dura. Ijaan harkuu ni dandeessaa jettaan dhagee isaa gurraa hoggaa situ qanoo sinni dhageema teestiin waatti kenniti hoggaa dhandhamtoo foolii perceptioniin isaa akkan waan itti kennite san qaamni miiraa kun sirruma dalagaa guddisee itti mul'isamu ni xiqqeessa. Kanuma xiqqootu akka waan humnaan dhooyitee itti fakkaatti perception jechuun akkas. Kan biraa pain assessment akka dhukkubbeen si jirti itti jireenya sadarkaa si siima. Wanni ati jaallatu assessmentii nooziidhaa si goota funyaansaa fayyaa qabaachuu aayi iir akkasumas kiraaniyaal narvii. Kiraaniyaal narvii 12 asirra laata. Endi taangis arraba isaallee isin laata. Maqaa kiraaniyaal narvii yooniif miidhamte tokko faashaal ekspireeshinii ija tana afaan sirriitti arguu dadhabuu, gurra faalaan sirri dhaga'uu dadhabuu, arraba kana afaan sirri gabaasuu dadhabuu faa qabdi. Kiraaniyaal narvii assessmentii isaa jalatti ilaalla. Assessmentii of meental istaatasiin illee asin godhamu haala dandeettii waa yaaduudha. Ability to understand, communicate and remember and make decision. Dandeettii si hubachuudha, si wajji haasa'u, waan ati jettiin san dandeettii yaadachuu fi dandeettii murtee murteessuudha. Wanta akkatti kenniteeti mee yoo waan kanaaf kana taate ati kam goota jetteeni haala inni itti murteessu san laalta? Waan kana qabaddu jetteeni tireehu maaliin siin jeefaa jettaani? Akkas ilaalta. Saddeettaffaan roo rileeshinshiphiidha. Gahee fi hariiroo jechuudha. Diskiraayib paatarnis oof rool ingeejimant gahee qaba. Gahumaa itti kennani isa kana. Rileeshinshiphiin faamilii fi koominiitii. Hariiroo inni kun maatiidhaa fi hawaasa keessatti qaba. Parpaasiin isa kana kiliyaantii perception of responsibility and the role in family. Akkaataa inni itti hubate dalagaa isaa gahee isa kennamte tana itti gaafatamummaa isaa kana maatii keessatti bakka hojiitti jireenya hawaasummaa keessatti gahee isarra kaayamte tana akkaataa inni itti hubate. Kan inni hin feene irra kaayammoo akkam? Kiliyaantii level of satisfaction illee as ilaalta hanga inni irraa gammadee jiru. Waan kanarra difficulty in client relationship and interaction with other. Rakkoo waan itti ta'e hariiroo uumuu irratti namaa wajjin
sanillee bakka kanatti dabaale. Tanagaa namni hariiroon hin qabaa fi hin qabu sittiin immoo akkamitti gaafata? Jalqaba afaaniin perception of major role in family gahee isa kennamte tana itti gaafatamummaa isaa kan akkamitti hubate inni? Perception of major role at work bakka dalagaatti hogee itti kennamte. Dalagumma xiqqoo takka irra na kaa'ee hin jaamu. Satisfaakshinii isaa laata. Miira irraa gammaduusa. Job insecurity. Hojiin sun gahuu fi dhabuufa. Hojii harka nama hin guunne faatti kennani. Istireesii qabdi hojiin sun. Isa cinqu jirti. Perception of major social role and responsibility hawaasa keessatti maali inni gaheensa? Kan afaaniin gaafata. Inni waan fedhe asitti himu wanni ati ilaaltu objektiivii irratti support system of kiliyaantii nama isa kana jala dhufe laata. Yoo namni kun nama faayidaa qabu taate nama hedduu jala dhufa. Ka biraa family dynamic haala miseensa maatii isaa kana laata. Wajji jiramu wajjin jiranii akkami wajji haasawan isaan kun tokko tokko irra dhugaa tokko tokko ajaju kun ajija isaan fudhata. Sallaafta. Observe communication pattern of client family member. Miseensi maatii isaanii akkamitti kan waliin haasawu laata? Inni saglaffaadhaa sexuality reproductive pattern dha. Haala wal quunnamtiitii fi haala wal hormaataati. Kuni maal si agarsiisa? Describe client pattern of satisfaction with sexuality. Wal quunnamtii kanaa wajjin mirqaan irraa qabamu, gammachuu irraa qabamu, gadda irraa qabu, haala wal hormaata isaa ni dhalamu hin dhalu. Wannummaan rakkoon tun irraa haa ta'u, hin dandeessu jedhaniiti namni hundi dhiise irra bu'uurri isaa achi. Purpose natti kana gaafattuuf describe client fulfillment of sexual need. Sadarkaa gammachuu isaa san guuttataa inni. Hanga barbaadisan. To determine reproductive pattern wal hormaata san fi developmental level of patient isaan laata haala guddina isaa akkami. To assess perceived problem related to sexual activity wantoota rakkoo ta'e isaan laata wal quunnamtii godhuu irratti hariiroo nama wajjin godhuu san irratti immaas. Akkaataa inni itti hubate waan dhiyeessu hin dhalu jeefi murteessu ani sexual activity godhuu danda'u jeeti muratemu sanillee laata. Physical and psychological affect of client health status. Wal quunnamtii kanarratti dhiibbaa dhukkubni kun fiduu jiru laata. Dhukkubni maantan isa jiru kun dhiibbaa akkamirra fiduu jira as jalatti adda see baay'ee. Wanni afaaniin gaafattu maali? Subjective data yoo dubartii taate female menstrual history xurriinsa hedduutti jettaani. Kanaan dura ulfooyitee jettaani. Contraceptive usage karoora maatii fayyadamti. Female or male perception of sexual activity akkamii wal quunnamtii isaanii irratti gammachuu ni qabdeeni jettaani. And also related to illness. Dhukkuba kanaa wajjin eega dhukkubni kun qabee booduu. Sexual feeling miira isaanii pain discomfort during intercourse yeroo isaan yoo dhukkubu taate kan ittiin tolle yoo taate. History of sexual abuse kun araada seenaa sexual abuse yoo araadaan qabaman. Araada wal quunnamtiidhaatiin warreen qabamanii jira. Sexual transmitted infection dhukkuboota wal quunnamtii isaaniitiin dabarama. Kana gaafata. Wanni ati ijaan laaltu objective data irratti breast assessment goota. Examination armaan goota. Abdominal assessment garaadhaas ni ilaalta. Genito urinary reproductive assessment
karaa qaama wal hormaataa kana ni laatta. Garuu yeroo bakka kana qorannaa gootu during assessment it is wise to start with less sensitive subject. Bakka nama qaanfachiifne irraa achirraa eegaluu qabda. Yeroo wajji haasawittus haasawa beekuu qabda, communication skills qabaachuu qabda. Wantoota kana nama harkaa baasuudhaaf akka namni sitti himu. Inni 10ffaadha coping stress tolerance. Coping jechuun amananii fudhachuu jechuudha yookaan immoo cinqii danda'uu jechuudha. Stress jechuun kun cinqii. Cinqiin tun event that disrupt your challenge person equilibrium. Jireenya namaa kana waan jeequ sanyiin cinqii ijaan osuma nageenyaan deemu jirtu guufuus waan sitti haasantu istiraasii jira. Cause positive or negative. Causing isaa takkaata positive ta'uu dandeessi, takkaata negative ta'uu dandeessi. Each person response to stress is unique. Namu cinqii isa mudatte tana cinqii tana akka akkatti deebisaa deebisaaf. Determine amount of stress in client life. Amma jireenya kee keessatti cinqii hangam takkaas hin mudate jetteeti. Kanafaa gaafachiisu gaafata. Effectiveness of coping method used to deal with it. Cinqii tana obsuudhaaf mala akkam fayyadamaa ture. Malli sunuu hangam takka bu'aa buuse. Assessment of this pattern is help to identify. Isa kana qorachuun kee maal si gargaara? Current status, stressor, patient's experience. Waan ammaan tana cinqii isa jirtu tan peeshantiin ammumaan tana hubiyu tan isa harkaa qabdu san adda sii baasa isa kana cinqii kanaa itti jira. Tan lammaffaadha to determine how patient has handled stressful event in the past. Rakkoolee ciccimtuu kanaan dura dabarte akkamitti ka irra dabraa ture sanillee adda sii baafti. To identify current method patient is using. Waan ammaan tanaa wajjin keessa jirtu tanaaf inni fayyadamu jirullee adda si baate. Availability and use of support system. Jiraachuudhaafi namni isa kana deeggaru namoonni isa kana deeggaru fi kan inni itti fayyadamu jiraachuusa family, friend, religious belief, abbootii amantii, shariikkaniisa, maatiinsa. Jiraachuu kan adda si baha. Subjective data irratti wanni ati isa gaafattu. Most stressful event in your life jettee gaafatta. Jireenya kana keessatti cinqiin takka si jettee jettaan wanni si cinqa. Taakkam jettee gaafatta. Jireenya kana keessatti takkaa cinqamtee ni beektaa yookaan jettee waan cinqa isa ni hima jechuudha. Coping method in the support system. Akkaataa inni itti obse fi waan inni itti obse san gaafata. Alkoolii dhugeenya, dawaa dhugeenya, eksersaayisii godhinu, muuziqaa caqasinu maal godhinu. Objective data irratti wanni ati ilaaltu mental status examination asii gaggeessita qorannaa sammuu fi stress assessment tool maloota cinqitti. Laalan maloota cinqii ittiin qoratan san fayyadamtee laalta. Inni xumuraa inni 11ffaadha baalii olii paatarniidha. Spiritual assessment jaamti isiin tun qoranna amantiidha jechuun. Because it focus on spiritual dimension of life. Jireenya namtichaa kanarratti wantoonni dhiibbaa godhuu danda'an wantoonni murteessoo ta'an keessaa tokko. Isa kana spiritual amantii. Kiliyaanti baaliin gool inni biliif waan inni bira kutu hin dandeenye waan inni amantii akkana naan jee biran kun takka aadaa dhagee safuu dhagee waan inni sirriitti bakka kennuuf sanas jala barata. Parpasiin paatarnii kanaa jireenyuma namtichaa kanaafuu waan inni irratti hundaa'u baru
determine client life value and goal. Waan inni bakka kennuuf galma isaa kan baru physiological belief jedhamu filosoofitti amanamu amantii qabamu spiritual belief that influences his choice and decision. Akkasumas wantoota dhiibbaarra fidan isa kana murteeffachuu irratti lakkii tana amantiin na dhorka jaa aadaan na dhorka jee waan inni bira kutuu hin dandeenyetu jira ta dhiibbaa irra fidu jirtu. Conflict between this value and relatedness. Waldhabbii amantii isaatii fi fayyaa isaa kana jettu jirtu. Amantiitu tana godhin je'een sanirraa rakkoon tun itti dhufu jirti. Takka aadaa isaati. Kana laata. Religious belief that influence his choice and decision. Amantii isaa tani murtee isaa tanarratti dirqiidhaan dhiibbaa irratti uumame. Santu jira. Sanillee adda baafta bakka kanatti. Subjective data natti as jala gaafattu. Religious practice important to person and the impact of illness on it. Amantii qabaachuun waan amantiidhaa fayyadamuun nama tokkoof barbaachisaadha. Yeroo dhukkubsatanillee bu'aa isiin qabdu ta'a akkami jetteeti gaafatta. Sense of peace with self and the world. Nageenyummaa isaa fi addunyaa tana jidduu jirtu. Nageenyummaan isa keessa dhaga'amu jirti. Amma yoo nas hin kute nagayaan hin jiraadha jedhu. Nagayaan hin ciisa jaa. Ability to discover and articulate basic purpose in life. Kaayyoo bu'uura jireenyaa tana dandeettii adda baasuudha. Fakkeenyaaf important in his life. Barbaachisummaa jireenya isaa. Hope to accomplish. Waan galmaan gahuu barbaadu. Sanni qaba. Objective data irratti ask patient to find out religious leader. Sheekha faana yaami jaa. Qeensii faa si yaamuu jettaani abbootii amantii si yaamuu jettaani. Yoo kana barbaadu. Presence of religious article with them. Wanni amantii isaa mul'isa isaa wajjin jirti harkaa qaba. Praying you. Ni salaata. Salaata ni qaba. Kana laata.